boba'aan keenya isarraa madduu qaba bishaan waaqayyotti nu eebbisirraa madduu qaba ለኛም ከደህንነት መውጫ ከጨለማ መውጫ ለነሱም ከጋዝ ብከላ መገላገያ እንዲሆናቸው this is the white oil of Ethiopia መደኛ ብቻ ከሲቲን ኦብሽ ነብይ ከና መዱ ገባዱ የሚያረት ፈተና ቀባታ አይችሉ ይሄ ሁሉ ነገሩ ፊዚክስ ነው ውሃ ይገባል ይጠራቀማል ሲሞላ መያዝ የሚችለውን ያህል ባናቱ ይፈሳል የሚያዝ ውሃና ከፍታ ወሳኝ ናቸው ለአንድ ኃይል ማመንጫ ሳጅን ከመብቻን ጃዋን ተወዳን ኑሚቲ በየብራቱ ዝንጋ አጀነ የጋይረ ነው ባየን ትገመድ ማሊፍ ይወጥ ባየ ጨቆነምነሽ መብራቲን ቀም ህዳሴ መከናወኑ ለኢትዮጵያ ሰላም ለኢትዮጵያ ህብረት ለኢትዮጵያ አንድነት በር ከፋች ሆኖ ዴና ባይደሙ ባህ ነሞት hermachu qaban hermachisa ዋንጫን ኩን ወንትን ፍዳተ ዴቢኦ ዋኒ ሳፈርባችሱ ዋኒ አባይ ፈርባችሱ ፍንደ ቀርሽዳንስ ያዳንስ ከደህንነትን ለማውጣት መተባበርና ለዚህ ጉዳይ ላይ መሳተፍ ግዴታ ነው የዜግነት ግዴታ ነው ብዬ ነው ማስበውና ዱጉመቲ ሂዳ አሮንሳ ነው ወፍሮ ንዳቴ መለቶ ተቁማ ፈብሪቱማ ብየተናት ለለቴ ለለቴ ያበስነ ሁሌት ያባን አከምን ቆሙ ዋና አባይ መሙላት ደስ ብሎን ማንደስ ንከኛ ነመከኛቹ ኢትዮጵያ ኑቲዳ ኑት ሆጀቹ ቀባ ዱባናፍኑ ወሊን ጅራ ይጥለጋሮብሳ አረስ ቦሩስ ሂዩማ ሰና ጎቹዳ ኩታቴ ከኤራው ምን ኦንዩ ጉበጁ መንዶ መቃን ቃሊዳ ኦሮሞ መቃ ሂንጀቤስ ሚሶመ ሂንጀቤስ አደራ ቀም እርገሂ ሄዲያምሳ ጨልቀበሜ ገራ ቢሊዮን አፍሪ ኦል ናኖ ኦሮሚያ ራሳሰበኝ ጅራ ጀቻ የኦሮሚያ ክልል ትልቁን አስተዋጽኦ ያንበሳው ድርሻ የወሰደ መሆኑ ላረጋግጥላችሁ ወዳለሁ ኑፍ ሂዳና ሮምሳኩን ቂጋ መንግስት ለፕሮጀክቱ በሰጠው ከፍተኛ ትኩረትና ያላሰለሰ ክትትል ዛሬ የተደረሰበት ደረጃ ላይ ለመድረስ ተችሏል መስዋዕትነት እየከፈሉ በእግር በብዙ ኪሎ ሜትር እየተጓዙ ሲሚንቶ እያጓጓዙ የጸጥታ ኃይላትን በሙሉ ላቅ ያለ ምስጋና እንዳቀርብ ይፈቀድልኝ ኢትዮጵያ ራፍ የሮት ሸን ከኡምሳ ሸን ምክር ይፈቻል እንቱ anis ni yokan energy sochi dalli nama guddina hawaasa diinagdee taasisu keessatti dhimma murteessaa fi ijoo ta'eera. Oomishuuf, bilcheessuuf, daffisuuf fi qorrisiisuuf annisatu barbaadama. Kanaan wal qabatee biyyoonni misooma annisaa carraawwan qaban duuganii fayyadamuu halkanii guyyaa hojjetu. Pilaanetii lafaarra maddeen misooma annisaa gurguddoo lamatu jira. Maddeen annisaa haaromfamoo fi hin haaromfamnedha. Enerjiin yookaan annisni maddeen annisaa hin haaromfamnerraa maddisiifamu yookaan oomishamu rakkoo faalama qilleensa har'a addunyaa raasaa jiru sababa yoo ta'u maddeen misooma annisaa haaromfamuun ammoo rakkoo faalama qilleensaa irraa walabaa fi faalama qilleensaa addunyaa raasaa jiru fala waarawaa misooma itti fufiinsaa filatamaa fi murteessaadha. Itoophiyaan biyya rakkoo guddina hawaasa diinagdee addunyaa dawaa ta'e ijaarsa misooma diinagdee magariisaa xiyyeeffannaa addaan hojjetaa jirtudha. Ijaarsa diinagdee magariisaa ammoo misoomni annisaa maddeen annisaa haaromfamoo murteessaa fi bu'uura. Itoophiyaan carraawwan misooma annisaa maddeen haaromfamoo irratti gaggeessuu qabdu keessaa qabeenyi bishaanii addarrummaan eerama. Haada madda laggeen gurguddoo gannaa bona yaa'an yaa'a walii ta'uunis waloon laga guddaa daangaa biyyootaa ce'u abbayaan uumuun biyyoota irraa gadee yaa'ichaa arjoomtedha. Addunyaa barbaadaa jira waammaa kana annisaa qilleensa ijaa qilleensaatiin gumaacha qabaan yookaan hir'isuu kan danda'u annisaa magariisaa jennee kan waamuu dandeenyuuf addunyaan ilaalaa jira. Itoophiyaan immoo yennaa ilaalle guutummaan nuti fayyadamaa jirru. Harmootiin keenya kan baadiyyaa keessaa fayyadaman isa kan qoraan fayyadaman kanarraa kan hafe green energy source yookaan annisaa madda magariisaa irraa dhufu jennee fudhachuu dandeenya. Maaliif
hydropower han qabu. Hydropower jechuun humna anniisa bishaan irraa oomishnu jechuudha. Kan biraan soolaariidha. Kan biraan kan nuti qabnu qilleensa irraati. Wind kan jennu kun jechuudha. Jarri kun gumaacha iddoo guddaa qabu. Potential amti biyyi kun qabdu iyyuu Itoophiyaan qabdu biyyi guddaan warra kanaadha jechuudha. Akka iddoo biraa waan fayyadamnu maal fayyadamnu kun fakkeenyummaa guddaadha kan inni qabu. This height make the difference. We have power. This is the white oil of Ethiopia. በከፍተኛ ቦታ ላይ የምንገኝ teessuma lafaa ol jedhaa irratti kan nuti argamnu rooba bishaanii hangaan olaanaa ta'e kan argannuu fi bishaan yaa'an hedduu qabaachuu keenya irraan kan ka'e hidha bishaanii hedduu ijaaruun annisaa nuufis biyyoota biroofis kanafu oomishuu fi gurguruu kan dandeenyu waan taaneef biyyoonni yaa'a garagadii fi biyyoonni dhiyaa maallaqa qabanis siyaasa bishaanii amma deemaa jiru geeddaruun walta'iinsaan nu waliin pirojektoota haaraa akka ijaarru nu gargaaran nuuf karaa hiyyummaa fi dukkana keessaa baanu isaaniifis miidhaa aara gaazii keessaa karaa ittiin baraaraman akka ta'uuf miira haaraa fi yaada qajeelaan waliin akka hojjennu waamicha koon dabarsaa. Madda enerjii akkasiitiin oomishni biyya kana maddu gabaa addunyaa irratti fudhatama qabaataa jechuudha. Iddoo baay'eetti gaafa dorgommii gabaa addunyaa keessa galtu wanta waan baay'een jira. Oomishni oomishamee dhufe kun hawaasummaa irratti dhiibbaa maalii geessee dhufee kan jedhu qorata inni bitu. Jijjiirama qilleensaa irratti maal gumaachee dhufee kan jedhu ni qorata. Bu'aa qabeessummaan isaa hammami kan jedhu inni ilaalu jechuudha. Kanaaf akka inni hawaasummaa irratti dhiibbaa geessine qorannaa yeroo geessisu kan murtaa'a. Inni guddaan garuu jijjiirama qilleensaa irratti kan keenya zero impact jechuu kan dandeenyu yookaan duwwaadha jechuu kan dandeenyutiin waa oomishneetu dorgomaa ta'uu dandeenya jechuudha. Dorgomaa taanee oomisha baay'ee gaafa qabaannee biyya alaatti arginu hiikomsaa guddaadha nuufi. Fayyummaa qabaataa gabaan Itoophiyaa iddoo guddaa argattee jechuudha. Naayil laga dheerinnaa fi guddina isaan pilaanetii lafaarraa sadarkaa tokkoffaan hiramudha. Uumama laga Naayilii Abbayyaa adii gara Ruwaandaa fi Burundii burquu fi Abbayyaa gurraacha dachee Itoophiyaa madduu yoo ta'u laga Naayil keessaa gumaachi Itoophiyaa harka 86 qooddatu ragaaleetu jira. Faayidaa yookaan bu'aa lagichaa harka 99 Ijipti yookaan Misratu qoodata. Laga Naayil keessaa harka 86 kan qooddatu Itoophiyaan garuu barootaaf bu'aan buufate tokko illee hin turre. Alli nu duraa odoo ittiin fayyadamin dabre hawaasni Oromoo bal'aan kun osoo itti hin fayyadamin dabre seenaa nu seenes yookaan nu sheenes. Laga Abbayyaa hidhuun tokko duniyaatti biyyi keenya haga ar'aatitti maaddiyaa baafannee beenzila baafannee gaaza baafannee akka biyya arabaa ta ollaa teennaa ta nun geenne ta waan maraan nun geenne waan maraa dhugaa dubbachuudha nun geenne ar'a nutti kolfitu rabbi gaafa nuu kennu isatu beekaa maaddiyaa akkas hin qabnu beenzila akkas hin qabnu warqiin rabbi nuu keessan baase ka gubbaan jannataa ka jalli jannataa yoo jiraate laga Abbayyaa. Lammiiwwan Itoophiyaa gaabbii xiiqii fi hawwii misoomaa fi hiyyummaa keessaa bahuu qaban morkaan guutamanii laga Abbayyaa misoomaa qooddachuuf tokkummaan ka'an. Kutannoo mootummaa fi hirmaannaa uummataan ijaarsi piroojeektii hidha haaromsaa bara 2003 eegalame. Hidha haaromsaa kana fiixaan baasuun tokkoffaa mirga qabeenyaa keenyatti dhimma ba'uu irratti qooda kan fudhannudha. Lammata immoo oomisha kanaan immoo biyya keenyaaf dinagdee keenya kan ittiin guddifnudha. Nuun akka biyyoota gara biraa boba'aa hin qabu. Boba'aan keenya eessarraa madduu qaba. Bishaan waaqayyo ittiin nu eebbise irraa madduu qaba. Ragaan akka yerutti baay'ina uummata Itoophiyaa keessaa harki 60 tajaajila ibsaan argatu. Hawwan aaraan dararaman lakkoofsan salphaa miti.
Rakkinni isaa baay'eedha. Abiddi yoo qabsiifne kun dafee nuun qabatu, kobonni nuun qabatu, mataa nu dhukkubsaa. Akka turree sa'aatii meeqa turree biddeen itti diriirsina. Raani nuun argannu amma bosonni ciramee dhume amma bosona kaan kasalaan kaan gubaniitoo lafarraa bosona ciranii fixanii homtuu jiru. Jijjiirama biraa dhabnee biqiloo koboota kana dubartiin keenya akkatti daa'ima baattee kana aarsitee hoggaayelee tolchitullee kan azmiidhaan qabamte kan daa'imni ijaa dhukkubsatee meeqa ta'ee mana yaalaa deeme akkaataa kanaan qabbitaadhaan yookiin immoo waan mata'e ta'e jiruu dabarsina. Caarraan keenya nuu kennee ka aara kana keessas baanee waan hundi nuu galee ka waan aara kun nurraa citutti fayyadamne shaggaadha iyyuudha ka. Kaayyoon ijoo ijaarsa hidha haaromsaa rakkoo kana bu'uurarraa jijjiiruun anniisa maddisiisuun fayyadamuudha. Misoomaa oolfachuun hiyyummaa keessaa bahuu tattaaffachuudha. Dubbiin hidha haaromsaa yookaan anniisni amma oomishaa jirru kun mana uummata keenyaa tokkoon keessaa kaasee hanga biyyaatti jijjiirama guddaa kan fidu hojii bu'uuraa agarsiisuu dandeenya. ኢትዮጵያ ማንንም የመጉዳት ሀሳብ ፍላጎትና ድርጊት የሌላት Itoophiyaan yaada hawwii fi gocha qaama kamuu miidhuu hin qabdu. Fedhiin Itoophiyaa inni hangafaa lammiilee biyyattii harka 60 dukkanaan hiraaranii fi haadholii ibsaa arganii hin beekne dugda isaaniitti qoraan baachuun anniisaa barbaachaaf humna baasan hambisuu fi hiyyummaa amma keessa jirru keessaa ba'uu qofa fedhiin qabnu. Kunis yommuu ta'u faayidaa obbolaawwan keenyaa karaa eegee fi miira wal gargaaruu qofa ta'uu isaa hubachuun humni yeroo fi maallaqni hojii kana danquuf hanga yoonaa bahaa ture hafee misooma waloon akka waliin dhaabbannuuf amaanaa waliin waamicha koo dhiyeessuun barbaada. Piroojeektiin ijaarsa hidha haaromsaa guddichi piroojeektii misoomaa anniisaa hiikaa bal'atudha. Siidaa tokkummaa saboota sablammootaa fi ummatoota Itoophiyaa fedhii hawwii xiiqii kutannoo mallattoo bilisummaa diddaa niyookolooniyaalizimii fi bakkalcha paan afrikaanizimiiti. Bishaan maddi maallaqaa fi hoggansi piroojeektichaas qabeenyaa fi beekumsa biyyaati. Haa ta'u malee ijaarsi piroojeektichaa kaka'umsaa fi hirmaannaa uummataan dabalamee akka si'oominaan jalqabametti fuulla'uu hin dandeenye. Sababni isaas sharri siyaasa biyyaa fi uummata irratti raawwatamaa ture ijaarsa piroojeektii hidha haaromsaattis ce'e. Ijaarsi piroojeektichaa yeroo jedhame keessatti xumuramee tajaajilaa ga'uu miti. Hidhaa biroofuu biyya saaxilee hojiin ijaarsaa rakkoo walxaxaa keessa gale. Wanti waggaa shanitti hin xumurama jedhamee uummataaf ibsamee ture womaa akkan hojjetamnetti baay'ee uummata keenyatti dhagamee ture. Qarshii uummata waan ta'eef achi keessatti kiraa sassaabummaan adda addaa keessatti baay'atee kallattii hanna garagaraa keessatti gaggeeffame naa geenyu baay'ee gaddine. Yeroo dura jalqabame waggaa 4 booda humna utuun xumuramin fuuldura hidhichis utuu guddatee dhuma isaarra ga'in keessumaa gara meetira 60 lafarraa yeroo ka'utti humna akka maddisiisutti kan itti yaadamee pilaanii ta'ee jalqabame. Inni waggaa 4 kontiraaktiin farramamee waggaa 4 itti yaadame. Garuu waggaa 4 itti maddisiisuun hin danda'amne. Kanaaf wanta baay'eetu jira. Tokkoffaa kontiraaktii kun dur yeroo hidhame nama tokko kontiraaktaridhuma tokko Saalinii kan jedhamu Wiibiil jedhameera. Isatu hunduma isaa hojii siiviliisii tarbaayinii jenereetarii dhaabuus oomishisiisuus isumatti kennamee ture. Mootummaan akkuma kontiraaktii kun farramamee hojii jalqabee iddoo lamatti hiramu jedhee gartuu siivilii wajjin hojii siivilii wajjin kan wal fakkaatu innumti kontiraaktarii Saalinii jedhamu hojjetudha. Inni immoo tarbaayinii jenereetarii sibiilaa wajjin kan wal fakkaachisiisu. Keessumaa hojiin kun egaa teekinooloojii gurguddaa kan barbaachisiisu immoo
meeteek kan jedhamuuni akka hojjetamutti mootummaan murteessee innis egaa yeroo xinnoo lafarra gototeera. Itoophiyaatti jijjiiramni siyaasaa tokko jedhamee yoo eegalamu piroojeektii hidha haaromsaa guddichaan wal qabatee waadaa uummata Itoophiyaa galame. ግድብ አንድ የኢትዮጵያን ክብርና ጥቅም በሚያስከብር ሁለት ምኞትና ፕሮፓጋንዳ ለይቶ በሳይንሳዊ መንገድ በእውቀት የሚሰራ ፕሮጀክት ማኔጅመንት ሶስት hidhi haaromsaa tokkoffaa qixa fedhii fi faayidaa Itoophiyaa mirkaneessuun inni lammaffaa qorannoo saayinsawwaan hawwii fi propagaandaa gidduu gala godhachuun piroojeektii hojjetamudha. Sadaffaan biyyoota yaa'a gara gadii haala hin miineen ni raawwatama. Waadaa galame kana booda piroojeektii biyyaa hawwii fi xiiqii misooman eegalame adeemsa keessa rakkoo garaagaraa saaxilamee baraaruuf kutannoon hojiitti galame. ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር ከበጀሙን ሙሚቸ ሚኒስቴራ ዶክተር አብይ አህመድ ኤብለ ዲግደሚ ሰዲ በርኩመ ለማፍ ኩዳን አኩማ አንጎት ዱፈኒ በከ ኢጃርስ ፕሮጀክትቻ ዳወተኒ ሰበባ አርኪፈና ፕሮጀክትቻ ወበቹን ተርካንፊ ሲሬፈማ አከፉዳተሙ ከለቲ ካአን ፕሮጀክትቻ ቃመውላንቱማን ኦገኑ ቦርድ ራ ኤገለኒ ኦገንስ ኡምነ ኤሌክትሪካ ፊ ኦገንስ ፕሮጀክትቻ ረት ጅጅረማ ጎዳኒ ወሊ ገልቴ ሜቴክ አደኩቱን bakka isaa ammoo kontiraktara ga'umsaa fi dandeettii qabu bakka buusuun piroojeekticha balaarraa baraaruu danda'aniiru. Sadarkaa amma irra geenyee fi anniisaa elektirikaa maddisiisuurra ga'uu dandeenyeera. Erga muummichi ministeeraa Dr. Abiy karaa aangootti dhufanii riifoormii kun jalqabamee booda piroojeektii kana lubbuu isaa deebisanii kaasuurratti hojjetamee jira jechuudha. Dhugaatti piroojeektiin kun du'arraa ka'e jechuun danda'a. Du'arraa piroojeektii hambifamedha. Riifoormiin kun piroojeektii kana du'arraa hambisee jira jechuudha. erga riifoormichaaf asitti elektiroomakaanikaaliin kan kanaan dura seeraa ala waan hin taaneef kennamee ture sun hundi xaragamee bahee karaa akka haaraatti piroojeektii akka ijaaramu taasifamee jira. Elektiroomakaanikaaliin saasirratee jira. Hojiin fiizikaalaa siivil workis akkuma argitan kana karaa qabatee jira. Kun siidaa guddaa sabaaf sablammootaafis keessattuu uummata Oromootiifis siidaa guddaa qaama seenaa keenyaa ta'a jechuudha. Piroojeektiin hidha haaromsaa ijaarsa piroojeektii misooma walooti. Itoophiyaaf anniisa maddisiisa. Biyyoota irraa gadee yaa'ichaa jiran ammoo faayidaa hedduu qaba. Durumarraa itti fayyadama bishaan laga Abbayyaa irratti ejjennoon Itoophiyaa itti fayyadama haqa qabeessa tarkaanfachiisudha. Filannoo iddoo ijaarsa piroojeektii kaasee hanga dizaayinii ijaarsichaatti kana giddu gala kan godhatedha. Dhiibbaan alaa jiru ofittummaa fi ilaalcha tuuffii of keessaa qaba. Olola himannaa fi sodaa biyyoota yaa'a kara gadii biraa ka'u dhugaa qabatamaa faana hubachiisuuf hojii dippiloomaasiin hubachiisaaf amansiisaa dhiphaawwan keessaa alaa jiran hojiin injifachaa fedhii fi hawwii uummataa guutuuf xiiqirraawwiin boosaan galmaa'eera. Our unfortunate inability to utilize the Nile River so far is deeply embedded in the psychology of our people. Two famous Ethiopian proverbs underscore this point. Gowwaan bishaan keessa dhaabbatee eebota or Yabbayn lij wuhaa xamma. Laga kanatti osoo hin fayyadamin afuun keenya qorqalbii hawaasa keenyaa keessatti kan margeedha. Kanaafis mammaaksa gowwaan bishaan keessa taa'ee dhoobata jechuun laga kanatti fayyadamuu dhabuutti gaabbuun dubbata. Qorqalbii kana keessaa ba'uuf eessayyuu deemuun nu barbaachisu. Laga Abbayyaaf biyyi keenya 2/3 gumaachiti. Bishaan kanas biyyoota yaa'a laga kanaa waliin itti fayyadamna. Uummata keenya dukkana keessaa baasuuf laga kana hidhuuf murteessine. Hidha kanaaf lammiin Itoophiyaa biyya keessaa fi alaa gumaachanii jiru. Barataa, barsiisaa, qonnaan bulaa, horsiisee bulaa, daldaltoota haalota rakkisaa keessa ta'anii deeggaraa turan. Itoophiyaan biyyoota ulaa ishee kan ta'an kanneen akka Suudaanii fi Ijipti waliin walqixa fayyadamuuf hawwii guddaa qabdi. Tokkummaa fi jaalalaan wal faana jiraannee dhimma waloo irratti hojjechuuf Itoophiyaan yoomiyyuu qopheedha. Faayidaan waloo eegamee jechuudha. Piroojeektiin kunis piroojeektii misooma waloo gaanfa Afrikaa walitti hidhuudha. Afrikaattis misooma bu'uuraa babal'isuuf hidha haaromsaa guddicha laga Abbayyaa qooda guddaa qaba. Nuhi har'a jiru kanallee ni dhaqqaba ilma keenya ka boruu qofa osoo hin taane kanaaf jecha wanni itti nu kadhatan wanni baasiif ganamaa galgala mataan ummata
hooggantoota mootummaa itti baqa osoo hin taane faayidaa kiyya ka duniyaa aakhiraa kayoo jiraadhe immoo ani salphina keessaa ittiin bahu yaa rabbi jiruu tiyya irratti bu'aa laga abbaayaan argisiisi jedhee anillee umrii kanatti kadhachaa jira. Piroojeektiin hidha haaromsaa kun hidhoota gurguddoo lama hidha boca koorichaa qabuu fi hidha ijoo qaba. Hidhi ijoo konkiriitii meetir kiubii miliyoona 10.7 kan guutame yoo ta'u hidhi boca koorichaa ammoo guutiinsa dhagaa meetir kiubii miliyoona 13.3 fi haguuggii konkiriitiin kan ijaaramedha. Uummata Itoophiyaa uummata biyya kanaa hiyyeeyyiin osoo hin qabaatin hanqina keessaa fuudhanii kan gumaachan saamtota ittiin galanii saamaa kan turan piroojeektii akkasii ture jechuudha. So kana sirreessuun hojii guddaa ture. Inni kun milkaa'ina raawwatee booda hojiin jalqabaa guutiinsa marsaa tokkoffaa lammaffaa jedhanii karoorsuudha. Guutiinsi bishaanii marsaa tokkoffaa injifannoon raawwatameera. Guutiinsi bishaanii kun lammiiwwan biyyaa gammachuun guutee ilaalcha hin danda'an jedhu hojii qabatamaan cabsee yaadatuuf fi darbamaa ture taajjabbiin bira darbamu ta'eera. Waggaa isaatti guutiinsi bishaanii marsaa lammaffaa hin gaggeeffamu kanneen jiran osoo iyyanii mootummaan guutiinsa bishaan marsaa lammaffaa dhimma ijaaramuu fi diigamuu hidhichaan wal qabatuu fi ijaarsa piroojeektichaa boqonnaa murteessaa ta'uun akka gaggeeffamu ejjennoo guutuun lammiiwwan biyyaa hubachiisan. Hojii ijaarsa piroojeektii hidha haaromsaa keessaa guutiinsi bishaan marsaa lammaffaa murteessaa fi ijoo ture. Qabeenya biyyaa qindeessuun waloon kutannoo fi xiiqin hawwii misoomaa turetti abdii horedha. Guutiinsi bishaanii kun lammiiwwan biyyaa misraachoo misoomaa yoo ta'u biyyoota yaa'a gara gadii ammoo rakkoo lolaa isaan qunnamaa turerraa hara galfii fi bu'aa waloo hiikaa olaanaa qabaachuudha. ህዳሴ ግድብ ለእኛ ኤሌክትሪክ ኃይል አመንጭተን ሌሎችም ተጓዳኝ ጥቅሞች ከማግኘት ባሻገር ለታችኞቹ ተፋሰስ ሀገሮች እንደ ወተር ባንክ አገልግሎ hidhi haaromsaa elektiriika maddisiisuun fayyadamuunaan dhiibban biyyoota irra gadee yaa gara gadii jiran irratti uumu tokko illee hin jiru. Rakkoowwan jijjiirama qilleensaan wal qabatee jiruuf fala waaraa kan qabudha. Guutiinsi bishaanii marsaa lammaffaan gaggeeffamuun dura bishaan hidha jalaan yookaan daayivarsaayid kalvarsi jedhamu keessan yaa'aa ture. Guutiinsa bishaanii marsaa lammaffaa jechuun hojjaa hidhichaa sadarkaa humni bishaanii tarbaayina sochoosuun anniisa maddisiisuu dandeessutti ol kaasuu ture. Kunis milkaa'inaan raawwatameera. Hawwii fi fedhii Itoophiyaanonni misoomuu qabanitti abdii horuun cinaa qabeenya uumamaa qabdu misoomaa oolfachuu danda'u Itoophiyaa firaa fi alagaafis ergaa dabarsee qaba. Sirna guutiinsa bishaanii marsaa lammaffaan booda hojiin itti aanu tarbaayinoota dhaabuun anniisa maddisiisuu haala dandeessisuu uumuu ta'eera. ሁለተኛ ሙሌት የሚባለው በተለይ ኃይልን ለማመንጨት guutiinsa bishaanii marsaa lammaffaa jechuun hojjaa hidhichaa sadarkaa humni bishaanii anniisaa maddisiisuu ga'uu jechuudha. Kaayyoon bishaan qabachuu inni guddaan anniisaa maddisiisuudha. Anniisaa maddisiisuuf hammi bishaan qabamee fi hojjaan hidhichaa murteessaadha. Jenereetoroota akka ga'umsaan sochoosuuf hojjaa nu dandeessisuuf geenye jira. Sadarkaa kanarra ga'uuf hojiiwwan hedduu hojjetamanii jiru. የኢትዮጵያ ሕዝብ በጥቅሉም ስላመነን ገንዘቡን ስላዋጣ Uummanni Itoophiyaa waan nu amanee maallaqa isaa baasee fi bakka jiruu fi bakka murteessaa ta'e hundatti sagalee hidha haaromsaa waan ta'eef piroojeektiin kun ammoo mallattoo tokkummaa guddinaa fi injifannoo waan ta'eef kanaaf ammoo uummata Itoophiyaaf galata galchuun barbaada. Itoophiyaan dhimma hidha haaromsaa wal qabatee marii gaggeeffamaa ture irratti faayidaa biyyoolessaa bifa kabachiisuu fi mirkaneessuu danda'u giddu gala godhachuun ture. Waan jechaa turte gochaanis dhugoomsitee addunyaa ifoomsiteerti. Guutiinsa bishaan marsaa tokkoffaa fi lammaffaan gaggeeffamaa tureen humni bishaanii hidhichaan qabame tarbaayinoota sochoosuun yeroo jalqabaaf anniisa maddisiisuu eegaluun yeroo itti ifoome sana ture. በድርድሩ ወቅት እንደምንለው ያው ይሄ ሁሉ ነገሩ ፊዚክስ ነው። ውሃ ይገባል፣ ይጠራቀማል፣
ሲሞላ መያዝ የሚችለውን ያህል ባናቱ ይፈሳል። ከዚህ የተለየ በጣም ኒውክሊየር ፊዚክስ አይደለም፣ ኖርማል ፊዚክስ ነው። ይህ ውሃ መላው የዓለም ሕዝብ እንዲገነዘብ የሚያስፈልገው ይኸው እንደምታዩት ኃይል እያመነጨ ቀደም ሲል የሚያደርገውን ተግባር በመፈጸም ወደ ሱዳንና ወደ ግብጽ የሚሄድ እንጂ Hawaasni addunyaa hundi kan hubachuu qabu bishaan kun akkuma ilaaltan anniisaa maddisiisaa akkuma duraanii gara Sudaanii fi Ijiptitti kan yaa'aa jirudha. Akkuma ololaan jedhamaa ture mootummaan Itoophiyaa bishaanicha hidhee uummata obbolaa Sudaanii fi Ijipti dheebossuuf fedhii akka hin qabne jechaan akkuma ibsaa turre gochaanis dhugoomsineerra. Yaadi keenya yaada eebbifamaadha. Hammam dadhabsiisaa ta'ullee bu'aan arganne gammachiisaadha. Biyyoonni Afrikaas fakkeenyummaa keenya fudhattanii kadhaa keessaa bahuun jireenya keessanii fi jireenya lammiilee keessanii fooyyessuuf akka hojjettaniin isin gaafadha. እንድትተጉ አደራ ላችሁ ፈልጋለሁ። Diinagdee qofa osoo hin ta'in barbaachisaa ta'ee yoo argame lubbuulleen kanneenaaf abbayyaadha. Maaliif ayyoonni keenya abboonni keenya akaakiyyoonni keenya hanga ammaan tana kadha handaa akkatanii jira. Kan lambaa qabsiisatu jira. Yoo abbayyaa keenya akka faataan lorsa nageenya addunyaadhaa Dr. Abiy Ahmed amma itti deemu jiru kanatti abbaay xumurame jechuun rakkoon Oromoodhaa xumuramte jechuudha. Rakkoon Itoophiyaadhaa xumuramte jechuudha. Maaliif warri dhakaan daakkatu baaburaan daakkata? ቤንሻንጉል ጉሙዝ ክልል ታላቁ ህዳሴ ግድብ እየተገነባ ነው ያለው። ይሄ በጣም ትልቅ አቅም ያለው ነው። ህዳሴ ግድብ ሲጠናቀቅ የሚያመጣቸው ቤኒሻንጉል ጉሙዝ ናኖ ኢጃርሲ ዳሮምሳ itti geggeeffamaa jirudha. Ijaarsi dhaaromsaa gaaf xumuramu bu'aan argamsiisu bal'aadha. Bu'aa biyyaa fiduu cinaatti caarraan inni naannoo kanaa uumu guddaadha. Caarraa kanatti fayyadamuuf nageenya amansiisan naannoo kanatti mirkanaa'uu qaba. Yoo kana ta'edha hawaasni naannichaa fayyadamaa jalqabaa kan ta'u. Oomisha qurxummiirraa, tajaajila geejjibaarraa, turizimii fi hoteelarraa fayyadamu. Naannoon kun caarraa akka kanaa waan qabuuf qaamoleen fedhii adda addaa qaban naannoo kana jeequuf tattaafatu. Gaggeessaan jijjiiramaa erga dhufee booda piroojeektichi akkaataan ittiin saffisaa fi akkaataan guddina isaatiin hojjetamaa deemu gaafa argamu qalbii addunyaa hunda harkisee jira jechaadha. Kanaaf piroojeektii guddaa kana Itoophiyaan inni ijaarte jedhamee yaadamne liqii tokko malee deeggarsa tokko malee humna uummataa fi maallaqa uummataa hundummaan ijaaramu kun biyyooleen iyyaan waan tureef piroojeektichi gaafa sadarkaa kanarra ga'u gaaffii baay'ee koomiin baay'ee bal'inaan dhiibbaan baay'ee biyya keenyarra gaggeeffamaa turee jira jechaadha. Ijaarsi hidha haaromsaa wal qabatee fedhii fi hawwiin uummataa fi mootummaa Itoophiyaa ijaarsicha ariitiin xumuramee anniisa maddisiisuun elektiriika fayyadamudha. Hawwii fi fedhiin humnoota faallaa kanaa keessaa alaan qindaa'uun hojjetan kana faalleessudha. Lammii biyyaa ta'ee gocha baandummaan fedhii fi hawwii uummata biyyaa jaamsee fedhii alagaa guutuu socho'utu garmalee qaanessa. Gootichi raayyaa ittisa biyyaa garuu imala lafoon kiiloomeetira 200 imalaa meeshaa ijaarsaa lafa ijaarsa hidha haaromsaa gubaan gahaa ture. Falmii kana gidduutti ijaarsi hidha haaromsaa sakandii tokkoof osoo addaan hin citiin gaggeeffamuun gootiinsa bishaanii marsaa lammaffaa milkiin raawwatamee uummata biyyaa misiraachoon labsame. እዚህ ያሉ ጀግኖች ወታደሮችና ሰራተኞች ባደረጉት ተጋድሎ ግድቡን ኦን gooticha raayyaa ittisa biyyaa fi hojjettoonni as jiran aarsaa isaan kaffalanii hojii hidhichaa milkeessuu qofa utuu hin taane ilmaan gaafa xiiqii ta'uu isaanii mirkaneessan waan ta'eef galata guddaa isaaniif galchuun barbaada. Akkasumas raayyaa ittisa biyyaa fi qaamolee nageenyaa hidha haaromsichaa milkeessuudhaaf sochii taasisaa turre keessatti rakkoo daandii irratti quunnamaa ture irratti aarsaa kaffalaa kiiloomeetira hedduu miilaan imalaa meeshaawwan ijaarsaa akka simmintoo bakka ijaarsaan gahan hundaaf kabajaa fi ulfina qabu. በተልእኮ በሚደረግ ጦርነት ፕሮጀክቱን ለማሰናከል የሚደረገው ጥረት ijaarsa hidhichaa karaatti hambisuuf sochiin taasifamaa ture. salphaa hin turre. Kana keessaa ba'uudhaaf kutannoon mootummaa fi xiyyeeffannaan mootummaan ijaarsa hidhichaaf kenneen sadarkaa kanarra ga'amee jira.
ዛሬ የተደረሰበት ደረጃ ላይ ለመድረስ ተችሏል። ብዙ ተግዳሮቶችን አልፈናል ነው። አንደኛ እንደሚታወቀው ከጸጥታ ሁኔታ፣ ሁለተኛ ሲሚንቶ ጓን እዚያ አጓጉዘን ለማድረስ ከፍተኛ ፈተና ነበር። adeemsa walxaxaa hedduu keessa darbeera. Tokko rakkoo nageenyaa, lammata meeshaa ijaarsa kanneen akka simmintoo asiin ga'uuf rakkoo guddaatu ture. Kontiraaktaroota hojii kana irratti hirmaatan irratti doorsisa adda addaa fi koovidii dabalatee kun hundi utuu jiru kutannoon hojjennee sadarkaa kanarra geenye. ስለዚህ እነኚህ ሁሉ ተግዳሮቶች እያሉ ነው በዚህ አመት ይህ ውጤት ሊመዘገብ የቻለው። ኑፍ ሂዳን አሮምሳ ኩን ዲጋ jechuun dhiiga jechuu caalatti utuun onneef dhiiga wal keessa jedhanii fudhannee gaarii jechuudha. Wallachaa gara gadii maal jedhu hidda dhiigaati. Gara hidda dhiigaa ta'uu danda'a isaaniif. Nuuf garuu madda lafa dhiigi madduudha. Lafa jireenyi madduudha. Lafa lubbuun uummata keenyaaf jireenya uummata keenyaa kun immoo iddoo guddaa irraa fayyadamuudha. Sirni jalqabiinsa anniisa maddisiisuu tarbaayinii lammaffaa hidha haaromsaa humna bishaanii marsaa lammaffaan qabamee ture gabbisee ol ka'iinsa hojjaa hidhichaa dabaluun hanga anniisaa guutiinsa bishaan marsaa lammaffaa gaggeeffamee madduu eegale daranuu dabaalee hawwii fi abdii misoomuu uummata biyyaa sadarkaa taanutti ifoomseera. Itoophiyaadhaaf yerootti isheen ol ka'umsa ishee mirkaneeffachaa deemtudha. Ol ka'umsa Itoophiyaa jechuun sadarkaatti boquu hin qabannetti sadarkaatti hawaasa keenya biyya garaagaraa keessa deemee baqataa ta'ee mari'aatti darbamu sana gadi qabnee hambisuu danda'u jechuudha. Kun kan hundi keenya boonsudha. Yeroo marsaa lammaffaa guutamu istoolii kaappaasiitiidha kan first generation keessa gale. Istoolii kaappaasitii jechuun tarbaayiniin sun oomishuu kan danda'u guddaa jechuudha. Lama jira. Lamman isaanii tokko 875 meegaawattiidhaan. Lamman isaanii 750 ta'uu jechuudha. Istoolii kaappaasitiin kana ta'u malee hanga yeroo kana oomishaa jiru amma kana miti. Akkuma bishaan dabalaa dhufeetiin kan inni kana guuttatu jechuudha. Amma 600 kana irratti istoolii kaappaasitii guutummaa isaa sochoosuu danda'a. Kan kanaan dura nu jalqabne sun tokko kan hojii keessa galee jiru. Lammaffaan teestiin ga'ee jira inni sama xumurameera. Gannuma kana yeroo gabaabduu keessatti hojii keessa galaa jechuudha. Kanaaf lafamma qaqqabanne kanaatiin meetirii 600 kanaatiin tarbaayinii lamman sun 775 tokkoon isaanii sun dachaan gaafa baay'isnu 750 oomishuudhaaf dandeettii qabaatu jechuudha. Ga'ee qabaatu jechuudha. Kun akka itti ilaalla. Guyyaa har'aas sirni jalqabiinsa anniisa maddisiisuu tarbaayinii lammaffaa hidha haaromsaa muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmadiin yeroo lammaffaaf ምስራቹን ኡመተ ብያ ሂመሜራ የህዳሴ ግድብ አሁን ያለበት ደረጃ የሚያሳየው የኢትዮጵያ ብልጽግና እውን የሚሆን የኢትዮጵያን ብልጽግና ማንም ሊያቆመው እንደማይችል ይህ የኢትዮጵያ ሲዝን በመከወን በኤክሰለንስ በመጨረስ ወደሚቀጥለው ሌየር የሚያድግ መሆኑን ማሳያ ነው። ሰደርካን ሂዳ ሃሮምሳ አማ ኢረጋዬ ካኑቲ አገርሲሱ ሃሮምሲ ኢትዮጵያ yeroo itti dhugoomu badhaadhina Itoophiyaa eenyuyyuu dhaabuu akka hin dandeenye dhaloonni yeroo ammaa kun hidha kana ga'umsaan raawwachuu fi gara gulantaa itti aanutti ce'uuf agarsiiftuu guddaadha. Hundi keessan akkuma beektan bara kana guutiinsa bishaanii qabachuu danda'u 600 gahuuf akkasumas bitaa fi mirgaan kan jiru 611 gahuuf karoorfamee hojiin hojjetamaa ture yoo xiqqaate guyyaa 10 dura xumurame. Rakkoon bara darbe nu mudate utuu hojjetaa jirru bishaan nu dursaa ture. Bara kana garuu tumsa godhamaa tureen bishaanicha dursinee karoora keenya waggaatti xumuruuf turre guyyaa 10 dursinee kan xumurree fi dhamaatii obboloota keenyaatiin kan yaanne milkeessuu qofa utuu hin taane dursinee milkeessuu danda'uu keenya. Gaafa marsaa kan biraatti fufu isaaniif maaksaan kana ta'etu tarbaanooti biraan jiru kan obsiqanii jiran isaantu keessa galaa deemaa jechuudha. Kun bitaa mirga kan jedhan sun bishaan argatu tarbaaniin hojii keessa galaa deemaa madda bisa keenya dabalaa deema kanaatiin qabate akkasitti bisaasu አስበዋል፣ አልመዋል፣ ዘፍነዋል፣ ገጥመዋል፣ ብዙ ቁጭት አስደምጠዋል። ነገር ግን እኛ ያ የታሰበውን ግድብ ከሐሳብ ወደ ተግባር ከመገደብ እና በበርካታ ፈተናዎች ከማለፍ ውስጥ አልፎ ዛሬ ሁለተኛውን ዩኒት
ኢነርጂ ጀነሬት ማድረግ ወደሚችልበት ማድረስ በመቻላችን ከተረት ከዘፈን ከቁጭት ከሐሳብ ከምኞት ከራእይ ተሻግሮ ሐሳቡን በተግባር ማየትና መዳሰስ በመቻላችን አቦቲን ኬኛ ዋኤ ለጋ አባያ ኢtti yaadaniiru karoorsaniiru walaloodhaan faarsaniiru sirbameera gaabbii fi xiiqii qaban dhageessisaa turan nuti garuu hidha yaadame sana kan yaadaan ture gara gochaatti jijjiiruun qormaata hedduu keessa dabarree har'a sadarkaa anniisaa maddisiisuu yuunitii lammaffaatti ceessuu dandeenyeerra hawwii gaabbii xiiqii durdurii fi mul'atarra gochaan arguu danda'uun keenya durdurii sana seenaa goonee arguu danda'uu keenyaan hin danda'amu kan jedhamaa ture akka danda'amu waan argineef akka lammiitti kan itti boonnu yoo ta'u kanaa ol garuu mul'ataa fi abjuu abbootii keenyaa milkeessuun biyya keenya utubaa cimaa irratti dhaabuun dirqama dhaloota ammaa ta'uusaa hubachiisuun barbaada. Ijaarsi haaromsaa abdii deeggarsa qaama alaan osoo hin taane piroojeektii misooma xiiqii fi morkaan guutamee tumsa uummataa fi kutannoo mootummaan eegalamedha. Lammiiwwan Itoophiyaas akkuma kaleessa kan jalqabnuuf xumuruuf dhaadannoo jedhuun morkaa fi xiiqiin ka'anii humnaa fi dandeettii qabaniin tumsaa turan hadhas duubatti hin jenne. Baddaa gammoojjii biyyaatti tumsi ijaarsa hidhichaa taasifamu daranuu si'oomee itti fufeera. Tokkummaan kutannoo fi xiiqiin ijaarsa piroojeektii hidha haaromsaa irratti mul'ate hawwii misoomaa kutannoo fi xiiqee jiru agarsiistudha. Iyyummaa keenyaan birmadummaa keenya dabarsinee akkan kenne beelofnus dheebonnus biyyattii kana nutu jijjiira kan jedhu ummata biyya ummataan misoomuu dandeessu akka ta'e uummanni Itoophiyaa agarsiisee jira. Keessattuu immoo uummanni naannoo keenya immoo akkaataa bal'ina isaatiin uummata bal'aa uummata miiliyoona 50 ol jiru walakkaa Itoophiyaa Oromiyaan riisoorsiin guddaa asii ba'uuf lagoonni asii ba'an kun hundi dhaqee Itoophiyaa utubuudhaaf hojii misoomaa kana milkeessuudhaaf gaheen uummata Oromoo bakka olaanaa qaba. Dhibbarratti abdii qabna. Abbayaan akka xumurama. Hawaasni keenya kun hawaasa keessaa tokko anuma. Waan abbayaadhaaf baasu nu ilaalchistee wanni booda irraa haayyannu hin jiru. Oromoon maal jette gurra nama muran qaawaan nama hafaa jette. Nuti maqaa ni bitanna malee hin gurgurru maqaa keenya. Maqaan qaaliidha. Oromoon maqaa hin jabeessa. Misooma hin jabeessa. Aadarraa qabna. Waancaan hidha haaromsaa naannoo naannootti magaalaa magaalaatti naanna'us tumsa ijaarsa hidha haaromsaa taasifamu kaka'umsa uumuun cinaa tokkummaan misooma waloof ka'uu uummatichaa mallattoo ta'eera. Baranas waancaan hidha haaromsaa marsaa lammaffaaf yeroo magaalaa Dirree Dhawaarraa naannoo Oromiyaa galu magaalaa Adaamarratti sirna ho'aan simatamee ture. Waancaa kana sirriitti bareechifnee galchinaa homaa yaadinaadha. Oromiyaan keessummaa simattuudha, jaalatamtuudha. Waancichi naanna'umsa godinaalee aanaalee fi magaalota Oromiyaa garaagaraa keessa godhuun ijaarsa hidha haaromsaa tumsa uummanni taasisuun birrii miliyoona 600 fi miliyoona 99 walitti qabuuf karoorfamee ture. Waancaan kun immoo waancaa maallaqa qofti ittiin sassaabamu hodoon ta'in tokkummaa sabaaf sablammootaa birmadummaa biyya irratti tokko ta'uu keenya. Waa'ee misooma waloo irratti uummanni biyyattii tokko ta'uu agarsiisu. Ejjennoo, kutannoo, tokkummaa sabaaf sablammoota biyyattii kanaa jiddu galeessa godhateeti waancichis kan moggaafame. Ammas naannoo keenya keessatti yeroo naanna'u kana jiddu galeessa godhateeti kan socho'u ta'uu isaati kan gaggeeffamaa jiru. Kana akka waliigalaatti amma yoonaatti erga waancaan erga hidha haaromsaa calqabame gara biliyoona 4 ol naannoo Oromiyaa irraa sassaabamee jira jechaadha. Kana karoora bara kana qabanne keessa immoo miliyoona 600 ol sassaabamee jira jechaadha akkaataa karoora keenyaatiin. Kana yeroo jennu qarshii qofa maallaqa qofa odoo hin ta'in harjoonni adda addaa turee jira. Harjoonni sangaa jira, gaalli jira, hoolaan jira, re'een jira. Isaa ala lukkuu warra homaa hin qabne lukkuu dabarsanii amma kennuuti kan deemanii. Akkuma laggeen Oromiyaa keessaa maddanii yaa'an
kanneen akka Didhisaa, Fincaa'aa, Gudar, Mugar, Birbirii fi kanneen biroo hedduu uumamaa fi gabbina laga Abbayyaa gumaacha ol aanaa qaban. Hawaasni naannoo Oromiyaas jalqabaa kaasee hanga yoonaatti tumsi ijaarsa piroojeektii hidha haaromsaa taasisaa turee fi jiru adda durummaan eerama. Kana Daayireektara ol aanaa waajjira mana maree qindeessaa hirmaannaa uummata ijaarsa hidha haaromsaa biyyoolessaa ዶክተር አረጋዊ በርሄቱ ረጎማ ከሁሉም የኢትዮጵያ ክልሎች የኦሮሚያ ክልል ትልቁን አስተዋጽኦ የአንበሳው ድርሻ የወሰደ መሆኑ ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ። hidhi haaromsaa sadarkaa kanarra akka gahuuf naannoon Oromiyaa gahee olaanaa gumaacheera. Ammas waancaan hidhichaa naannoo kana galeera. Waancaan hidha haaromsaa guyyaa naannoo Oromiyaa galee eegalee hanga yoonatti godinoota aanaalee fi magaalota keessa naannoo hundatti miirri simannaa fi tumsi uummata biraa mul'atu isa yoomuu caalaa dinqisiifamaadha. Lagi Abbayyaa hidhame raawwate katamaadhaa baadiyyaatu hin jedhin hidhaan rakkinni nurra jiru hundiyyuu hiikame firii taane ibsaa gashannetti fayyadamuu dandeenya yaada. Nuti biyya biraatiif hin gahaa jennee eegaa jirra. Abdii guddaa qabna biyyi keenya jijjiirama. Kana milkaa'eera waan ta'eef wanti inni eenyuyyuu gufachiisuu hin danda'u. Hirmee koo kanaan taa'ee arguudhaan baay'een itti gammada. Maaliif yoo ta'e baay'ee coqqonamneef mabraatii hin qabne ibsaa hin qabne. Kanaafuu kanuma rabbinaaf qaqqabuudhaaf waaqayyoon galata sagalchadha. Waancaan kun wanti inni fudhatee deebi'u waan isaaf barbaachisu waan dhaabbaaf barbaachisu hunda qarshiidhaanis yaadaanis sammuu barateenis kana fudhatee deebi'a. Miiliyoonii 20 sun sassaabamee akka galma ga'u abdii guddaan qaba. Nutis kutannoodhaan duukaa jirra jechuudha. Maandisni keenya nama keenya jechuudha. Itoophiyaadha. Akkasumas qabeenyis keenyuti kan Itoophiyaati. San keessaa Oromoon immoo saba guddaadha. Akkasumas qabeenyi isaa guddaa, humni isaa guddaa, beekumsi isaa guddaa bifa saniin dhaabbatee namni keenya hubatee haala saniitiin bifa adda ta'een jechuudha. Qarshii hin yaaddamne miiliyoona 19 kan nuu kenname miiliyoona 38 kan xumurame godinni Harargee lixaa. Wayyaarree wal kakaasne akka abbootii amantaattis akka manguddoo gaddaas dargaggoon marti hanga shamarranii fi gartee qeerroo fi qarrittiitti itti hojjennee jira jechuudha. Hanga gaafa inni dhumutti isa xumurree haaraa kan biroo ka kanaa oliitu eegama waan ta'eef hiyyummaa seenaa gochuudhaaf kutatee ka'eera uummanni godina kanaa jechuudha. Hidha haaromsa guddicha kana nuti hojjechuu qaba. Boruu deebi'ee raawwatee kan deeggarsa guddaan uummata keenyaafillee hiriyoota keenya hunda warra baratee yuunivarsiitii irraa galu hundaaf akka ta'u መተባበርና ለዚህ ጉዳይ ላይ መሳተፍ ግዴታ ነው፣ የዜግነት ግዴታ ነው ብዬ ነው የማስበውና ዱጉመቲ ሂዳ haaromsaa na qofa fudhannu taate mallattoo tokkummaa sabbireeffummaa biyya tanaati. Abbootiin keenya humna qabanii hin gumaachan. Ogeeyyii baay'eetu aarsaa kaffalaa jira gammoojjii sana keessatti. Caasaan nageenyaa baay'eetu gatii guddaa kaffale. Waa'ee lubbuu kaffalaniiru. Yoo itti simmintoon geejjibsamu, yoo itti ogeessi deemu, yoo namni deemu nama baay'ee dhabneera jedhatti. Kanaaf hiikomsaa guddaadha jechuudha. Kana gaafa jennu nuuf hidhaan haaromsaa kun dhiiga. Dhiiga jechuun jechuu caalaatti utuun onneef dhiiga ol keessa jedhanii fudhannee gaarii jechuudha. Warri dachaa gara gadii maal jedhu hidda dhiigaati jedhu. Dhugaadha hidda dhiigaa ta'uu danda'a isaaniif. Nuuf garuu madda lafa dhiigi madduudha. Lafa jireenyi madduudha. Lafa lubbuun uummata keenyaaf jireenya uummata keenyaa kun immoo iddoo guddaa irraa fayyadamuudha. ኢትዮጵያውያን እንገነዘብ የሚያስፈልገው ከጥቃቅን አጀንዳ እርስ በርስ ከመበላላት ከማያስፈልጉ ሽኩቻዎች ወጥተን nuti Itoophiyaanonni wanti hubachuu qabnu ajandaawwan xixiqqoo wal nu shakkisiisanii fi wal nu nyaachisan keessaa baanee ida'amuun waloon taanee akka hidha haaromsaa Itoophiyaa ijaarree guddisuuf shira siyaasaa hin barbaachifne keessaa baanee laphee dhiifamaan tokkummaan akka dhaabbannu ijaarsi hidha haaromsaa fiixaan bahuun nageenyaa fi tokkummaa Itoophiyaaf karra kan saaqudha. Walitti bu'iinsaa fi wal dhabdee hanga ammaa ture dhaabnee hundi keenya biyya keenya misoomsinee badhaadhinatti ce'uuf qabeenya uumamaa uumaan nu badhaasetti fayyadamnee Itoophiyaa fi Itoophiyaanota taanee tokkummaan akka dhaabbannu kabajaan hin gaafadha. ጥሬን አቀርባለሁ።